Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota Furqaan Tube bakka jirtanitti salaamni Rabbii qilleensarraan isin haa dhaqqabu isiniin jecha. Warroonni chaanala kanaan hordofaa jirtan dura sabiskiraayib godhuu bakka diimtuu sabiskiraayib jedhamtu sun tuqaa kengeelee yookaan bilbila itti aanu ka fuuldura jiru sun ka gubbaatti nu jijjiira isiniin jedha. San boodaan du'aayii takka isinii himuu barbaada. Du'aayii tan qalbiirraa arrabaan jechaa qalbiirraa jettee jennaan haaja kee akka rabbi si guutu abdii qaba. Dhukkuba kee jiraattu dhukkubi akka sirraa ka'u abdii qaba. Du'aayiin sun akkana jedhamti. Allahumma inni as'aluka bi'anni ashhadu annaka anta Allah laa ilaaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Du'aayin akkana jedhamti. Irra isinii deebi'a. Allahumma inni as'aluka bi'anni ashhadu annaka anta Allah laa ilaaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Akkana jedhama. Afaan keennatti wayita deebine yaa Rabbi siin kadhadha bi'annii ashhadu annaka anta Allah at Rabbi tahuun si kadhadha waan biraallee dhabdu tokkummaa Rabbiitiin Rabbi kadhachuu qabda at Allaha tahuudhaan si kadhadha bi'annii ashhadu annaka anta Allah at Rabbi tahuun si kadhadha laa ilaaha illaa anta si malee kan gabbaramu hin jiru al-ahad ati tokkicha as-samad kan namni marri haajaa itti himatu lam yalid wa lam yuulad in dhalles in dhalamne in dhalle in dhalamnes walam yakun lahu kufuwan ahad namni tokkolleen fakkaataa rabbii hin taane hiriyyaa rabbii keennaa hin taane akkana jettee rabbiin kadhannaan haajaa kee sii guuta jedhan nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nami dhukkuba qabu du'aayii tana guddisuu qaba. Nami hiyyumma qabu du'aayii tana guddisuu qaba. Nami yaada qabu ka yaadi mataa dhukkubsee du'aayii tana guddisuu qaba isiniin jedha. Share godhaa, subscribe godhaa, nu jajjabeessaa nu hordofa isiniin jedha. Warroottan amantaa Islaamaa qaban ka gorsa dhaga'uu fedhan illee akka isaan sabiskiraab godhan nu goosisa isiniin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.